الحمد لله الذي خلق الكائنات وتفضل علينا بجوده والرحمات، أرسل رسوله بالهدى والبينات، وعدده لمن أنكره بالمعجزات، علام الخفيات، قاضي الحاجات، لا يعزبه عنه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماوات، مجيب الدعوات، فالق الإصباح ومبدد الظلمات، النظر إلى وجهه الكريم نهاية الغايات، يسمع ضجيج الأصوات على اختلاف اللهجات وتعدد العبارات على تفنن الحاجات. أحمده سبحانه على أفضله المباركات وخيرته الكثيرات، وأصلي وأسلم على إمام الدعاة، بشير نذير محسن متوادع، سر النبوة في الدنيا ومعناها، شمس الوجود الذي أنوار مولده ملأن ما بين كنعان ومصراها، ونار فارس رب العرش أطفاها، وكم له من كرامات يخص بها، ومعجزات كثيرات عرفناها، الثدي دب له والغيم ظلله، وانشق في الأفق بدر شق ظلماها، وأجرى الماء من يده عشر المئين ونصف العرش أرواها، والعنكبوت بنت بيتا عليه لكي ترد فرقة كفر ضل مسعاها، والفحل ظل وأومأ بالسجود له، والذبيئة اشتكت البلوى فأشكاها، بشرى طراف القوافي أنها ظفرت بسيد الخلق في الدارين بشراها. هذا محمد المحمود سيرته، هذا محمد المحمود سيرته، هذا أبر بني الدنيا وأوفاها، هذا الذي حين جاء بالرسالة في بطحاء مكة عم النور بطحاها، لم يبق من حجر فيها ولا شجر إلا تحييه نطقا حين يلقاها، وكلمته جمادات الوجود على علم كأن لها حسا وأفواها، والطير والوحش والأملاك ما برحت تهدي السلام له كي ترضي الله. مني السلام على النور الذي ابتهجت به السماوات لما جاز أعلاها، فرد الجلالة مقبول الشفاعة في يوم القيامة أعلى الأنبياء جاها، صلى عليك يا محمد ما دامت الورى تحجو مطاياه. والله ما خلق الورى مثل محمد، صلى عليك يا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل، فإنها خير وصية وصاه حبيبنا وإمامنا وقرة أعيننا صلوات الله وسلامه عليه، فإنها خير وصية وصاه تبارك وتعالى للأولين والآخرين، ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أكثر ما يدخل الناس الجنة تقوى الله وحسن الخلق. معاشر الأحبة الأخيار، نقف في هذه الساعة في ساعة العجالة مع الشكر على نعم الله تبارك وتعالى. تتذكرون وتعرفون وتعلمون أيها الأحبة الكرام، قد قمنا بالدعاء وبالتدرع، سألنا الله تبارك وتعالى أن يعطينا كذا وكذا، سألنا الله تبارك وتعالى من النعم الدنيا والآخرة. لا بد أن نشكر الله تبارك وتعالى على ما وجدنا من تغييرات كانت تحدث في بلادنا، تغييرات كانت نرى بأم أعيننا. الشكر على ما أعطانا الله، والصبر على ما بقي، والانتظار ما بقي لنا بإذن الله تبارك وتعالى. Obboleeyyan Islaamaa، Kabajamoo qaalii, irra caalaa wanni ilmi namaa walii dhaamu addunyaa tana keessatti, eega Rabbii ofii faarfannee, Nabiyallaahi Muhammad alayhi salaatu wassalaam nagayaa fi rahmata isarra dhangalaafne booda, wanni ilmi namaa walii dhaamu, wanni sheekni ofii hawaasa ofiitii dhaamu, wanni abbaan ilmaan qabu ilmaan ofiitiif dhaamu, haati ilmoo qabdu ilmoo isiitiif dhaamu, wanni obboleeyyan wal jaalattu walii dhaamu ta akka sodaa Rabbiin jirtu. Ummatan Islaam, Rabbi haa sodaannu. Waan nyaannuuf waan dhuynu keessatti Rabbi haa sodaannu. Bobbaaf gala keenya keessatti Rabbi haa sodaannu. Bultii teenya keessatti Rabbii keenya haa sodaannu. Guddisa ilmaanii keessatti Rabbii keenya haa sodaannu. Haadha manaa ta'eef jalaa qabnu keessatti amaanaa Rabbiiti waan taateef, amaanaa Rabbii ta nu bira jirtu waan taateef, ilmaan babbareedaan nu bira jiru amaanaa Rabbiiti keessa Rabbi haa sodaannu. Eega sodaa Rabbii isinii dhaame, lubbuu tiyyaa fi isiniifis dhaame, dhaamsi irraa wal marihatuuf jiraannu yeroon gabaabduudha, dhaamsi ammoo guddaadha. Ni gabaabsinaaf shiru. Innis waan jiru Rabbi galatoonfatoo yaadu. Rabbi galatoonfatoon من أهم العبادات أيها الأحبة. الشكر من أهم عبادة تتقرب إلى الله تبارك وتعالى. عباداتك ربي سرهيسكو Rabbi galatoonfatoon duba. Maaliif Rabbi galatoonfanna? Maal arkanne? Wanni Rabbii keenya galatoonfannuuf, wanni Rabbi yaadatuun dirqama nutti tahuuf, nutu Rabbi kadhataa bahe barana. Ulamaa'ii teenyaan Rabbi kadhataa bahe barana. Manguddoo teenyaa fuula Rabbiitti booyaa ture barana. Hawwan keenyaa fuula Rabbii dhaabbatee, dargaggeessaa fuula Rabbii dhaabbatee booyaa ture. Yaa Rabbi, ulamaa'ii teenya hidhaa nuu baasi jennee booyaa turre. Yaa Rabbi, biyya teenya san keessa jijjiirama bareedaa tokko nu barsiisi jennee Rabbi kadhanne. Yaa Rabbi, mootummaa zaalima nurraa kaasi jennee Rabbi kadhanne. Dhaabbannee dhusne, yaa Rabbi, gaarii bakka nu buusi jennee kadhanne. Kun hundinuu tahaa jira. Kun hundinuu argamaa jira. Ta arganneef Rabbi galatoonfannee, ta hafteef ammoo qabsoo itti fufuutu warra kalee dhaabbatee boo'ee saniif dhaamsi nuti qabnu sana. Ta arganneef Rabbi galatoonfatuun cibaada. لأن wanni dhufte tun hundi ka fide Rabbi ta'uudha. أولا وقبل كل شيء. Jijjiiramni deemaa jiru kun, qilleensi amma deemaa jiru ka agartan kun hundinuu jijjiirama Rabbiin biyya san keessa fiduu fedhe. Namni qabsoo qofaanii miti ka bakki takka jijjiiramu. Ummanni Falastiin amata meeqa lolaa jiran. Sahabaan gaafatanii ergamaa Rabbii, إلى يوم القيامة isaanumaa haala kanaan jiru qiyaamaan taatii jedhe. Yoo qabsoo ta'e halkanii guyyatti jiran. Jijjiirama kana Rabbiin nuu fide. Rabbii isinirraa jijjiiruu fedhe haala isin keessa jirtan. Rabbii isiniif dabarsuu fedhe. Du'aa'ii keessan Rabbi isinii qeebalee ulamaa'ii hidhaa isinii gayyaas. Ulamaa'ii duraan afaanii hidhamte akka isiin dubbattu Rabbi isinii godhe. Sodaa malee biyya teessan keessa akka olii gad deemtan Rabbiin isinii godhe. Nama ilma abaluutti beeytan, nama abbaa beeytan, gosa beeytan, ilma keessan Rabbi bakka isinii kaa'e. Ta harkatan, ta qaban harka qabatanii, ta hafteefis tattaafatan. Idan kanaaf Rabbi galatoonfatuun waan harkatan irratti ibaadaa jabdu tanarraa haasa'uuf deemna. Dubbi ajaa'ibaatiin hin eegala ammoo. Shukriin tun osoo hin dandeenye waa shan irraa dubbachuu fadha. Utubaa qabdi. Shukriin sadarkaa qabdi. Rabbi galatoonfatuun sadarkaa qabdi. Ati nama Rabbi galatoonfatu ta'uudhaaf ulaagaa sirraa barbaachisuu jira. Waan Rabbi galatoonfatuu si dhoowwurraayis fagaatu qaba, sanirraayis dubbachuu qabna. Yoo Rabbi galatoonfatuu didde, waan harkatte irrattis balaa fi musiibaa argachuufis qopheessuu qabda. Kana hundaa'u tuttuquun dirqama ta'a. Shukrii hoggaa isin ijaa waan laaftu isinii fakkaate. Shakkartu itti galata argatte, shakkaru baattu itti qixaaxamta beekaa. Waa Rabbi sii khanne yoo Rabbii kee itti faarsite Rabbiin ta biraa itti sii dabala, yoo ati ammoo Rabbi wallaaltee akka amma agarru kana Rabbiif galata galchite Rabbiin sirraa fudhata. Lachuu harkaa qaba. Namaa khannuunis tasaati, namarraa fudhatuunis tasaati. Nama ol qabuunis tasaati, nama gad deebisuunis tasaati. Nama kaasuun tasaati, nama kuffisuun tasaati. Namni Islaamaa gizee hunda akkana banee sammuu isaa laaluu dandahuu qaba. Mee utubaan Rabbii ofii galatanfatuudhaa maali? Hadiisa kanaan haa jalqabnu. Ergamaan Rabbii salawaatullaahi wa salaamuhu alayhi hadiisa riwaayaa Muslim keessa waan nuun jedhu: Asbaha min cibaadii mu'minun bii wa kaafirun. Asbaha min cibaadii mu'minun bii wa kaafir. فأما من قال مطرنا بفضل الله ورحمته فذلك مؤمن بي، وأما من قال مطرنا بنوء كذا وكذا، بنوء كذا وكذا، فقد كفر بي وآمن بالكوكب. ما هي علاقة هذا الحديث مع موضوعنا؟ Akkamitti hadiisni kunii fi dubbiin nuti walitti deemnu wal gita, wal fudhata, wal madaala, wal fakkaata jaran? Hadiisni wanni jedhu, ergamaa Rabbiitu jee guyyaa tokko, nagayaaf rahmanni isarratti haa jiraatu, ummata kana keessaa gariin natti amanee gariin natti kafreeya. Waliigallee gariin natti amanee gariin natti kafre. Warri roobni Rabbumaatu rahmata isaatiin nuu roobe jee natti amane, warri roobni ammoo eega urjiin tun achii kaatee cire jee, urjii tana akkana ta'e, falaka akkanaa jijjiirameef nuu roobe jee, urjitti amanee natti kafreeya. Nuti wanni nuti irraa haasawaa jirru Rabbi galatoonfatuudha. Hadiisni kunii fi Rabbi galatoonfatuun eessaan wal arkan? لأن Rabbi galatoonfatuun فيه عقيدة أيها الأحبة الكرام، عقيدة jabdu, toohida jaba. Bakka kanatti yoo xiqqo si harkaa kute karaa deebi'uun ni ulfaata. خلي بالك. Hadiisatti haa deebinu. Wanni Rabbiin Rasuulli bakka tanan nu barsiisuu fedhu, jijjiiran arkan wanni fedhe hundinuu Rabbirraa dhufe jechuu amanuu danda'uu qaba. هذا هو محل الشاهد. Rooba kana namaa roobu eenyu? Rabb. Ka bilisummaa namaa kennu eenyu? Rabb. Ka namarraa jijjiiru eenyu? Rabb. Ka namaa kennu, ka nama dhoowwatu eenyu? Rabb. Ka nama ol kaasu, ka nama qaqqabu eenyu? Rabb. Akka amma ala agarru kanaa miti, aqiidaan gama Rabbii deebi'uu qabdi. Ummata Islaam, jijjiirama kana Rabbii fide nama jiru hin agartu. Arra miidiyaa kana irratti namni Rabbi dagatee jira duru. Gizee jijjiiramni dubbatamu hunda yaa Rabbi ka waan kana nuun gahe galatoomi jecha warra waan kana fiduuf laffaasisan booda isaan dubbachuun khayriidha, humaan qabu. Garuu gaafa Rabbiin dagatametti Rabbiin nama aara beekama, akka waan ifii fidde. Hay Fir'aawna Haamaan maaliif dachiin isaan citti? Qabeenya qaba, maallaqa qaba, akkami fiddee jennaan, "Ooyi, ani ittiin beekaami, ani bar ahmiishaari asii muree achi kutuun beeka, akkana godhuun beeka, dallaaluun beeka, dalagaan beeka, akkanatti fida" jennaan Rabbiin dachii isaa kute. Rabbiin naa kenne jechuudha Rabbi sirraa barbaada. Jijjiirama kana Rabbiin fide jechuudha hawaasa irraa barbaanna. Hawaasni itti amanuu danda'uu qaba. Jijjiirama Rabbiin fide, ka Rabbiin fedhe, garii namaa ammoo Rabbi maqaa itti fuusise, qeeroo maqaa itti fuute. Rabbi qeeroo irratti gargaare. Waan ofii fiduu fedhe irra Rabbiin nama kaase. Ijoollee tana kaase, ijoollee tana leenjise, haala isaanii mijjeesse, akka isaan waan kana jijjiiran godhe. Abbuma fedhe haa ta'u, ka asii jijjiiree fi ka achii jijjiirees. إذن rukniin duraa shukriin اعتراف بالنعمة, qananiin tun Rabbi biraa taate jedhanii fudhatuudha. Rabbiin nuu fide, Rabbiin nuu kenne, galanni keeti yaa Rabbi jechuu danda'uu qaba ilmi namaa. Kanaaf Nabi Allah Muhammad hadiisa keessatti warri rooba Rabbiin nuu roobe jedhe nagee bahe, warri roobni ammoo sababa akkanaatii fi sababa akkanaatii fi jedhee teeknooloojii adda addaa fayyadamee dubbate hundinuu dawrii takka, dindila takka. Mana gaaddisa tawhiidaa keessaa bahe. Bikalima. Qaaruun qabeenya kana humna laffaatiin dalagaan itti beeka jechuun Rabbiin itti dallane. Muusaan gaafa kaan namni sirra beeku ni jira jedhaniini. Wanni silaa isarraa eegan ee Rabbi jechuu qaba. Inni ifuma baanee nama isa bira jiru dha wayi kanarra beeku hin jiru jedhe Rabbiin irraa laale. Idan wanni ati qabdu barnootarraa, wanni ati qabdu qabeenyarraa, wanni ati qabdu ilmaanirraa, wanni ati qabdu fayyarraa, wanni ati qabdu jijjiirama biyya keessa deemurraa hundinuu abbaa qabdi abbaan isaa Rabbi. Ruknul ardi. Wanni waan kanarraa haasa'uun nu dirqu jijjiirama takka takka ta miidiyaa kanarra deemnu ni hordofna beekaa. Jijjiirama amma deemaa jiru guyyaa tokko maqaa Rabbii keessa dhoomuu hin agartu waan biraa keessa faarfamaa jira. Rabbiin nuu fide jechuu danda'uu qaba hawaasni gizee hunda. Rabbiin hoggaa san ta biraa achi sii hidha. Gaafa ati ammoo isa dhiistee waan biraa jala deemte. Aboo osuma na dagattee kalee na boocheetiin sii kannaa jaa Rabbi namarraa fudhata. Akkuma dhiyoo tana nurraa amma dura nurraa fudhatee amata meeqa nu teessitti akka nuti hin deebine Rabbii keenya akka hin daganne. Lammaffaan nama aangoo tana sii kanne abbaa aangoo tanaa faarsi isaaf Rabbi. Hadiisa haa laallu. Aishaan waan jette, hadiisni Bukhaari Muslim kunis, Hirriibaa hin ka'e, Ergamaa Rabbiitiin if cinaa dhabee jette. Hoggaan if cinaa dhabu bitaan laale mirgaan laale niin dhabe. Ka'eetiin manni masjiidaa hojii waliin maxxansaa hoggaan masjiida ol seenu kunoo sujuudu jiraa yaa. Maadaa yaf'al? Yasjud lillaahi tabaaraka wa ta'aala. Yashkuru Allaaha tabaaraka wa ta'aala. Rabbii isaa faarsaa jira sujuuda keessatti Nabi Allaahi Muhammad. Rabbii isaa galatoonfataa jira sujuuda keessatti. Sujuuda dheeraa godhe. Du'aa'iin inni keessa godhe a'uudhu Yaa Rabbi sittiin maganfadha eega kheyrii naa kannitee narraa fuudhurraa, eega gammachuu naa kannitee gaddan na deebisurraa, eega na ol fuute na gad deebisurraa, eega hulaa jaalalaa naa bante hulaa dallansuu na banurraa, eega hulaa kabajaa naa bante hulaa xiqqeenyaa na banurraa, eega takka na ol fuute na gad deebisurraa. Du'aa'ii akkanaa Rabbii isaa faarfata. Wanni Rabbiin anaa fi ati irraa barbaadu, Yaa Rabbi waan nuu khannite tana nurratti irraanfadhu, ta biraa ta tanarra caaltuus nuu khanni, abbaan jijjiirama kanaas si, jennee isaaf sabachiisuu dandahuu qabna. Qadiyyaan biyya teenyaa foormulaa isinii khanna. Waa'een biyya teenyaa akka isin hin dhabne, qadiyyatu Muusaa wa Fir'awn. Waa'een biyya teenyaa qissuma Fir'awnaatii fi qissuma Muusaa dubbisaa sanumaa biyya tahaa jira. Muusaan harka Fir'awnaa guddate. Joolleen teenya ta arra aangoo baat harkuma jara kanaat guddatan. Same. Ummata nu miidhaa ture, ka nu ajjeesaa ture, ka nu saamaa ture harkuma jara sanii jala guddatan. Muusaanis isa nama ajjeesu, isa nama saamu, kanuma jalatti Fir'awna jala guddate. Hoggaa guddate maaltu maal ta'e? Muusaan ka'ee nabiyyii ta'e. Rabbiin dhaqeetuma ummata bal'aa taa guddaa taa'u jiru kan Fir'awna gabbaru kana ni argaami? Yaaboo siistama kana ni jijjiirra. Siistamni Fir'awnaa kufu qaba. Amma siistama Nabiyallaahi nabiyyii kana neenyaatii da'waa godhi jeen. Akkamittiin da'waa godha kophaati yaa obboleessa kee fudhadhu jeen da'wa seene. Da'wanni seenee haga takka ni milkaayoo namni itti amane. Ummanni komii kaase. Hiriira itti bahan Nabiyallaahi Muusatti. Yaa Muusa! Osoo ati hin dhufinis dhumaatuma turre nuti. Saamamaa turre, dhumaa turre. Ammaas sanuma jijjiiramni hin jiru. Jee ummanni ammaas Nabiyallaahi Muusa irratti komii qabu kaase. Waa garii obsaan keessa bahan. Abbaan fedhe nabiyyiinuu bultii takkaa lama jijjiirama biyya isaatiif fidaa hin dandeenye. Nabiyallaahi Muhammad ama 23 irraa fudhatee toohida lafa gad dhaabuun. Ama 23 irraa fudhate nagee dhugaa hawaasa keessa gad dhaabuun maalayyaa tana ta laaqamte, polotikaa kijibaatiin ta laaqamte, ta maslahaa addunyaatiin laaqamte, ta nama dhugaatii fi kijibaa addaan wallaaluudhaan laaqamte tana dhiisii ta dhugaatuu yeroo fudhatte. Warri wahyiin Rabbii wajji jiruuhu yeroo fudhatte. Waliif obsaa. Ta hafteef qobsaawaa, qabsaawaa, ta nama harka geesseef ammoo Rabbii fi galatoomfatuun dirqama hawaasaati. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني بما فيه من الآيات والذكر الحكيم استغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين إنه ولي ذلك والقادر عليه. الحمد لله رب العالمين إن الحمد لله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Obbolee Islaamaa, namni waan deemu jiru diinsaa keessatti deebisee waa keessaa baafachuu yoo dandeenye rakkoo beekama. Wanni deemu jiru hundinuu wahuma amma dura ta'e, wahuma amma dura dalagame, wahuma amma dura Quraanni dubbate. Wanni haareen amma taa jiru takka hin jiru beeku. Yoo Quraana wallaalle waatti hin dhaqu. Yoo akkatti keessaa waa fudhu wallaalle waatti hin dhaqu. Yoo dubbiin nu galuu baatte waatti hin dhaqu. Ammoo ilaa yoo malqiyaamatti wanni ganaa ta'uu jiraatullee clear nama Islaamaatiif tak wanni hundinuu ifa. Katti aanu الشكر أيها الأحبة، من أسماء الله الشكور، maqaa Rabbi irraahi galatoonfatan، من صفات الأنبياء، sifa ambiyoota irraahi Rabbi ofii galatoonfatuun، sifa mu'mintoota irraahi Rabbi ofii galatoonfatuun. Nabi Allah Muhammad عليه الصلاة والسلام ka Rabbii Quraana keessatti dubbate: "Yaa Muhammad, dilii tee dadabartees ta dhuftuuf si araaramne," ka Rabbii jedhu subhaana. Dilii tee dadabartees ta dhuftuuf si araaramne ja'a Rabbii Nabi Allah Muhammadii. Kanaa wajjin ni dhaabbata halkan ka'e haga miilli isaa babbaqaqotti, haga dhiigni miilatti isa galutti. Hoggaa kana Aishaa takkaa namni bira jira: "Ergaa Rabbi, maa akkanatti if ta'abda, maa akkanatti if ajjeefta, maa akkanatti if halaaktaa?" jedhaniini. ماذا يقول؟ أفلا أكون عبدا شكور. Gabricha Rabbi ofii galatoonfatu ta'u, gabricha Rabbi ofii galatoonfatuu fadhun ta'u ani yaa Aisha? Galata Rabbii kiyyaa akkamittiin hima kanaa ta'e? وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. شوف waan isin kadhattanii isinii kanna Rabb ta isinii kannu isinii kannee taanis kana jirti abshiru. Cufa waan isin kadhattanii isinii kanna Rabb. Amata asiin duraa waan jechaa turtan, "Yaa Rabbi, tokko nu godhiidha," du'aa'iin ta'e arganii guyyaa godhaa turre. Haga takka karaa deemine, haga takka wal dhageenye, haga takka sagalee ukkaamamte dirree baate, haga takka sagalee ulamaa'ii teenyaa dhagahamte, haga takka sagalee wal dhageenye, haga takka waliin rifatuu eegalle, waliin gargaaruu eegalle, kabahaa ka dhihaatiif hadooduu eegale, ka dhihaa ka bahaatiif, ka bahaa ka dhihaatiif, ka kaabaa ka kibbaatiif walii hadooduu eegalle. Jijjiirama kadhaa isin asii gootanii laffaatii ilmaan keenyaaf qeeroon teenya biyyaa gooteen Rabbiin jijjiirama hunda fidaa jira. Abbaan kana ammoo hunda irratti Rabbii nu uume. Buddeellaan bakka sadi akka gadi dhiise bakka sadi. Abbaan waan kanaa Rabbitu godhe. Idan mee deebi'aatuma amas 3 dura, amata 4 dura eessa turtan isin dilli kun? Waan irra keessa jirru laala. Waan nuti ni taha jennee yaadintu tahaa jira. Waan nuti yeroo gabaabdutti ni argaman je'intu argamaa jira. Ija Rabbi galatoonfataa foormulaa dheer ta arganneef Rabbi galatoonfataa, ta hafeefis qabsaa'u. Qabsoon ammallee ganaan hin dhumne. Waliigallee miti. Idan shukriin Rabbi galatoonfatuun itti aantu sifa mu'mintootaati, sifa ummata kanaati. Kanaaf Nabi Allah Muhammad: عجبا لأمر المؤمن، عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله خير. عجبا لأمر المؤمن، وأجائبا haalli ummata mu'minaa ja'a. Haalli hawaasa kanaa waa nama dinqisiisaa, waa nama ajaa'ibsiisaa. Yaa ummata yoo khayri argate Rabbi isaanii yaadatee Rabbi shakkaru, ummata yoo waa dhabe Rabbi irratti sabbaru, waa ummata gaariidha isiniin ja'a Rabbi subhaana. Garuu isin ummata sanii, ummata waan argate irra Rabbi galatoonfatee ta dhabe irratti obsee obsaan eeggatu isin. Yoo Rabbi sifa kana isinii kanne faarfamtan, ajaban isinin jechaa jira, waa ajaa'iba, waa nama ajaa'ibsiistan isinin jechaa jira Rabbi. Mee akka dhuunfaatiif gaafadhu: nama yoo khayrii takka argate Rabbi yaadatu moo nama yoo khayrii takka argate Rabbi irraa fagaatu? If yaadadhu, if laali. Kanaaf ummata Islaam, Rabbii keenya haa faarfannu. Khutbaan hin dhiyaatu. Wanni silaatti aanu nama Rabbi faarsu akkamiin beeyna? Sadaffaan, maaltu Rabbi faarsuudha nu gargaara? Sadaffaan, yoo Rabbi faarsuu baanne balaa maaltu nu mudataa ka jedhu fixuu hin dandeenye. Silaa mata duree tokko keessatti hoggaa fixxe kaafii wa shaafii ja'aniini deebisa dhuma hanga jalqaba hanga dhumaatti arkattee bata. Amma akkanatti isinii cittee jirti abshiru waan takka isinii godhuu hin danda'u. Akkana dubbiin xiqqoo isinii citte fakkaatti Rabbi rahmata isinii haa godhu. Kan itti aanu beeksisa xiqqaa tokko beeksisnee insha Allah kara salaataa seenna. Masjid Bilaal amatatti sagantaa lama qaba. Sagantaan isaa lameen tun insha Allah takka wal dorgommii Qur'aanaati amata sadeen dabre masha Allah bifa gaariin deemee amata lameen dabre amma sadaffaadha insha Allah sila 18 sila amma torbaan kana deemuu qabdi ture sababa eega soommana booda xiqqoo wal jala nukkuutee qophii barbaachisu godhuu dhabuutiin dhiifamallee deebinee isin gaafata August 3 4 5 achi dabre so August 3, 4, 5 jechuun Jum'aa, Saturday, Sunday guyyaa sadeen sanitti achi dabarsine. Inshallah August guyyaa sadeen san Qur'aana Rabbiitii wajjin akka dabarsitan sagantarra kaayyadha. Akka as wajji oollu sagantarra kaayyadha. Sagantaan ka eegalamtu ammaas akka maghriiba hoggaa salaanne numa gallutti maghriiba booda itti deebi'uu hin barbaannu. So za'aa lamaa cinan ni eegala. So zuhrii as salaatu qabdan. Guyyaa Jum'aa silaa osuma wajji salaanna maashaallah. Guyyaan na sadeenuu zuhrii salaannee laaqana nyaannee dalagu itti numa seena jechuudha. Zuhrii salaannee laaqana nyaannee tuma itti seena. So maghriba salaannaan akka numa galu yoo xiqqoo sanirraa garsiisine sagantaan dheerattee ishaa'in nu harkaa tarkaanfatti. Akka akkas hin taane za'aan dheeraadha. Za'aa takkaa cinan yoo salaannee lamaa fi cinan yoo eegalle za'aa sagalee keessaa baane Inshallah ijoollee teenyaas jijjiirama isii achirratti arkaa deemtan. Ta itti aantu konfaransii takkaa muhaadaraa amataati ta Masjid Bilaal qabu. Isiin November Thanksgiving baana sani guyyaa jummataa asirraa dhiifne Saturday Sunday inshallah silaa'uu bal'inaan irratti daleena ganaa yeroo bal'aa qabna. Sammuma keessa qabadhaa san yeroo Bilaal amatuu muhaadaraa godhu yeroo san inshallah irra mammari'annaasi waa'ee kanarratti deemnee isin beeksifna. Ka itti aanu obboleessa keenya Jamaal obboleessa keenya nama sabaan Soomaaliiti. Duuba Minnesota Fifth Congressionaliif fiiguuf deema. Keith Ellison namni beektan Keith gurbaa gurraacha san isaa bu'ee bakka isaa namni bu'uuf deema. So position saniif fiiguuf deema. Cityin inni itti gaafatamu city hedduudha Minneapolis, Columbia, Fridley, Spring Lake, Brooklyn Center, Robbinsdale, Crystal, Golden Valley, New Hope, Hopkins, St. Louis Park, Edina, Richfield. Magaalaan tun hundinuu nama Fifth Congressional kana jalatti isa itti gaafatamaa. So namni kun amma nama keenya, nama Soomaalii, nama Islaamaati. Akka Islaamaatti biyya tana keessatti dhiibbaa hedduu deemaa, rakkoo hedduu deemaa, isinitti himu, isin hundinuu ni beektanii. So waa'ee kanarratti favor isin gaafatuuf har'a nu gaafatanii dhufan daqiiqaa kana isin dubbisanii vote nu godhaa nuu filaa jechuuf August 14tti the last day August 14 dursan duraas godhuu ni dandeessanii jee. So gaa gaheen isaa maali hoggaa bakka san dhaqe inshallah daqiiqaa 5 isaaf kaninee jira inshallah salaata booda obboleessa keenya asuma keessa jira akka salaata baafne daqiiquma 5 qofaan kannee fi daqiiqaa 5 irratti waan godhuu qabu inshallah isiniif himanii dhaggeeffattan. Dhaamsa biraa waan qabnu natti hin fakkaattu. Kanaafuu inshallah salaata wal deemna. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض الله عن الخلفاء الراشدين ابي بكر وعمر وعن سائر الصحابه وعنا معهم برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين يا رب العالمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. قوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.